Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota chaanala keenyaa akkam jirtan nagaa keessanii fayyaadha jirtu nuti jirra galata rabbi. Egaa wanta ati hojjettu keessatti qeeqa baay'ee sitti ka'aa namoonni baay'ee waasiin jechuu danda'anii kun hojii kan qeelaalatee si jaallata kun immoo namoota sitti aanan namootuma amantotu yeroo baay'ee lafaa ka'ee nama qeeqa. Kanarratti waan tokko jechuu barbaada. Gaafa tokko jedhanii abbaa fi ilmaatu karaa dheeraa wajji deemuuf manaa bahan. Konkolaataan waan hin jirreef geejjibni isaan fudhatanii deemaniin harree tokko ture. Harree sana irratti waan isaan barbaachisu hunda isaa fe'atanii ilmi harree yaabbatee abbaan immoo funyootti dhahatee fuulduraan harkisee qajeele. Osoma deemanii imala isaanii akkuma itti fufaniin ganda tokko keessa yeroo darban ganda tokko keessa yeroo darbanii jedhanitti namoonni jarreen imala irra jiran kana arganiiti maali gurbaan safuu hin beekne maali namni akkanaa kan safuu hin beekne ofii harree yaabbateeti abbaa isaa lafa miilan deemsisa maaluma namni akkanaati kun hin yaadu jedhanii quba itti qaban gurbicha kanatti. Gurbichis dubbii uummata kanaa dhageetii of keessa deebi'ee ilaale. Ana akkamitti abbaa hangoo miila lafa deemu ani yaabbadhee deema jedhee of keessa deebi'ee abbaa isaatiin yaabbadhu anatu siin harkisaa jeeni abbaadhaan mari'ate. Abbaa ati amma yaabbadhu ani immoo siin harkisa ati lafa deemuu hin qabdu ol baheeti yaabbadhu jedheen. Amma abbichi yaabbateeti imala itti fufan. Yeroo imala isaanii itti fufan ammas yeroo ganda biraa keessa qaxxaamuranitti namoonni arganii ammas maal jedhanii isaan imala deemuu jiranii mire maal jedhaniin amma akkamiin namni ilmoo isaa lafa oofee ofii harree yaabbatee deema kun ijaarsa akkamiiti akkamitti abbaan yaabbatee ilmoon lafa deema jedhanii arrabsuu eegalan. Amma namichatti quba qaban imaltoonni kun dubbii kana dhageenyaan abbaanis harree irraa bu'ee lachuu miilan deemuu eegalan. Yeroo jalqabaa mucaa yaabbannaanii maali abbaan akkanaa kan fi ilmoon akkanaa maali kan abbaa lafa oofee fi yaabbatu jedhan. Jecha kana dhageenyaan mucaan fi irraa bu'ee abbaa yaabbisee abbaan yaabbatee deeme. Amma boodarra abbaan maal jedhan kun abbaan akkanaa maali kan ilmoo fi lafa oofee ofii yaabbatee deemuu jedhanii quba itti qaban. Amma isaan lachuutu irraa bu'aniiti miila ofiitiin deemuu eegalan. Yeroo isaan lachuu miila ofiitiin deemuu eegalan kanatti amma abbaan maal jedhe amma abbaan lafumaa ka'eet yaa ilma kiyya ani yaabbadheera namni quba nutti qabe atis yaabbattee namni quba nutti qaba nuti lachuu miilan haa deemnu jedhanii wal mari'atan. Hayyee rakkoo hin qabu miilan deemuu eegalan. Deemanii amma ganda biraa tokko keessa gahan. Amma gandi kuni yeroo argani maal jedhan maali uummanni akkanaa kan osoo qabeenya qabanii qabeenya akkanaa kana osoo qabanii osoo yaabbatanii deemuu ni danda'anii miilan biraa lafa deemanii qabeenya isaaniitii miti ittiin fayyadamanii jedhanii amma quba itti qaban kunilleen. Osoo harreen jirtuu miilan lafa deemaa jiranii waliin jedhanii itti haasan. Amma abbaa fi ilmis kana dhaganiiti kootu nuti lachuu haa yaabbannu jedhanii nama lama ta'anii yaabbatan. Yeroo nama lama ta'anii yaabbatanii qajeelanii amma nama biratti dhufan ammas. Namni kunis maal jedheeni yeroo nama wayii kana bira ga'anii uummanni akkanaa maali? Maali harreen tun beeylada afaan hin beeytu hin dubbattu jedhaniiti nama lamaan yaabbatanii maali isin rabbu mallee hin sodaattanii akkamitti nama lamaan yaabbatanii deemtanii jedhanii. Amma akkana jennaani uummanni kun ifitti qaanfate jarri lachootu. Amma maal godharree jarri kun filannoo biraa dhabanii jiran. Jalqaba irraa hamma yoonatti namni yeroo qeeqa irratti bane isaan hojii isaanii galakkisanii yeroo jalqabaa ilmi yaabbate nam qeeqi itti baay'inaanii fi bu'ee abbaa yaabbisnaanii ammas namni biraa quba itti qabnaanii abbaa dhiisee lafa deemuu eegalan. Ammas namni quba itti qabnaanii isaan lachuu yaabbatan. Ammallee quba itti qabnaanii filannoon amma isaan mudate nama lamaan yaabbannaanii ammas quba itti qaban. Amma maal jedharree? Amma maal jedhan filannoon isaanii kan biraa maaltu jira? Ammallee jarri imala isaanii hin fufne itti hin dhaabne deematuma jirani. Amma abbaa fi ilmi kana hunda ilaalanii nama gammachiisuu waan hin dandeenyeef akkuma ofii yaadetti imala isaanii itti fufan. Amma malli wanni si yaadan malee waan gaarii hojjettus hamtuu hojjettus namni waan siin jiru inuma hin dhabu. Ati garuu namoota gammachiisuuf osoo hin taane waan sirrii ta'u isa itti amante hojjechuuf waan gaarummaa isatti amante
hojjechuuf of duubatti hin deebiin. Akka namatti osoo hin taane akka keetii akka ofii keetitti jiraachuuf keessa kan kee amansiisi. Namni maallaan jedha namni maallaan jedha jettee yoo kan yaaddu taate ilmi namaa karaa si bulchu. Ati ammoo akka namatti osoo hin taane akka keetitti jiraadhu. Waan siif ta'u fi waan ofii keetiif itti amante waan siif malu ofuma kan keetiif hojjedhu siin jedha. Galatoomii ulfaadhu siin jedha boo. Inni lammaffaa nama hin amanin jaaladhu malee. Sababni isaa maali? Gaaddidduun kan keetu gaafa dukkanni dhufe si dhiisee si biraa deema waan ta'eef. Inni itti aanu jijjiiramni maali? Jijjiirama jechuun jijjiiramni waan namni dhuunfaan tokko yookaan qaamni biraa wayii namaaf fixatu. Namaaf fixatee namaaf bocu osoo hin taane ifaajii fi fedhii ofiitiin kan namaa argamudha. Akkanuma sababni jijjiiramaa dhiibbaa keessaa fi alaa ta'uu danda'a. Garuu jijjiiramni inni sirriin isa keessan eegaludha. Sababni jijjiiramaa fi jijjiiramnis walii adda. Kana hubachuufis wanti jijjiirama fiduu danda'u ofii jijjiirama akka hin barbaanne ofii jijjiirama akka hin buune beekuun isaa dursuudha. Wantichi ka'umsa jijjiiramaa ta'a malee jijjiiramni bakka hin bu'u. Eeyyeen jijjiiramni sababiin jijjiiramii waladha. Namni tokko rafaa jira haa jennu fakkeenyaaf. Nama rafaa jiru kana dammaqsuuf sagalee waamichaa tokko yoo dhufe sagaleen sun jijjiirama osoo hin taane kaka'umsa jijjiiramaati. Sagalee fakkeenya kanaan jijjiirama kana bakka bu'uu danda'a. Dammaquu, ka'uu, socho'uu fi deemuudha. Deemuu yoo eegalanis eessaa fi maal isa fakka ka'an hubachuu yoo dursanii beekanidha. Akkanuma sagaleen dammaqsisuun nama biraa irraa kan dhufe dhiibbaa alaatiin garuu kan dammaqe nama biraa abbaa waamicha sanarraa addaati. Kana jechuun maali? Ka'umsi jijjiirama dhiibbaa alaa ta'ullee jijjiiramni garuu keessa isaarraa eegalaa jedha. Gabaabumatti wanti jijjiirama fidu wanni jijjiirama fiduu danda'u eessaa yoo dhufellee jijjiiramni sirriin garuu keessumaa eegala. Kanaafuu qaama alaa osoo hin taane keessoo keenya haa ilaallu. Quba akeekuu qofa osoo hin taane of faana yeroo haa qabaannu. Kanaatu fala yoo kana ta'es jijjiiramni dhuunfaa keenya dhufuu danda'a. Dhuunfatti yoo jijjiiramne jijjiiramuu nama biraaf sababa ta'an. Kana keessanis jijjiirama hawaasa bal'aatu argama. Kun hundi yoo ta'e sababni guddaan jijjiirama isa keessaa dhufedha. Jijjiiramni sirriin akkasuma eegala malee qaama biraan hin kennamu. Jijjiiramni sirriin keessa keetii kan eegaludha. Akkasitti addaan baafadhuu beeka. Yaada tokko yaaduu qofa osoo hin taane bu'aa yaada keenyaa maal akka ta'e tilmaamuu qabna. Wallaalummaa irra osoo beekaanuu dogoggora hojjete aarsaa guddaa nama kafalchiisa. Waan gaarii hojjettee nama biratti fudhatama yoo dhabde uumaa biratti iddoo olaanaa akka qabdu Rabbi si uume biratti galata guddaa akka qabdu hin irraanfatin. Iddoo waan dabre yaaddee hidhamaa fi gootu waan fuuldura kee jiru irratti xiyyeeffadhu. Boru waan fooyyetu fuuldura kee jira waan ta'eef. Waa'ee keef boqonnaan inni guddaan beekumsa kee caalaa hojii kee ta'uu qaba. Daandiin ati irra jirtu sirrii taanaan waa'ee dheerina isaaf hin dhiphatin. Karumda irra jirtu sun karaa gaarii taanaan dheerinni isaa si hin rakkisin. Kanaaf akkuma jedhame jireenya dhokataa beekumsa nu fayyadu irratti illee waan tokko tokko ni dubbanna. Ilma namaa kanarraa waan tokko nama ajaa'iba. Waan tokkotu namatti hin tolu. Mee fakkeenyaaf ilmaan keenya obboleewwan keenya wanni tokko walitti himuu qabnu yoo wal fayyaduu dadhabne wal miidhuu haa dhiifnu.
yoo waliif yaaduu dadhabne walitti yaaduu haa dhiifnu yoo wajji duuluu dadhabne walitti duuluu haa dhiifnu yoo wal faarsuu dadhabne wal arrabsuu haa dhiifnu yoo wal eebbisuu dadhabne wal abaaruu haa dhiifnu yoo wal jaalachuu dadhabne wal jibbuu haa dhiifnu yoo wal gammachiisuu dadhabne wal mufachiisuu haa dhiifnu yoo walitti siquu dadhabne walirraa siquu haa dhiifnu yoo wal jala deemuu dadhabne wal jalaa deemuu haa dhiifnu yoo dhugaa walitti himuu dadhabne wal sobuu haa dhiifnu gaarii miti yoo wal sirreessuu dadhabne wal jallisuus haa dhiifnu hubadhu sirriitti wal sirreessuu dadhabne wal jallisuu haa dhiifnu yoo wal amanuu dadhabne wal shakkullee haa dhiifnu shakkiin waa hedduu balleessa waan ta'eef waa hedduu balleessa waan ta'eef yoo wal jabeessuu dadhabne wal laaffisuu haa dhiifnu walirratti duuluu haa dhiifnu yoo wal gorsuu dadhabne wal dogoggorsuu haa dhiifnu yoo wal gorsuu dadhabne wal dogoggorsuu haa dhiifnu yoo wal guddisuus dadhabne wal xiqqeessuu haa dhiifnu wal guddisuu yoo dadhabne wal xiqqeessuu haa dhiifnu kanaaf wanti hammaas walitti dubbatame kun waanuma baay'ee nama fayyadu jedhee yaada irraa fayyadama sirritti dhaggeeffadha sagalee kana chaanala kiyya irratti post isiniif godha asumaan chaanala kiyya dhaqaatii subscribe godha viidiyoolee asirratti gadhiifamtu viidiyoolee baay'ee jira waan ta'eef dhayitanii dhaggeeffatanii irraa barachuu ni dandeessanii wantoota baay'eedha wanti achirratti gadhiisaa jiru akkasuma immoo namoonni chaanala kanaaf haarawaa taatanis dhaqaatii subscribe godha hedduu viidiyoolee babbareedaa hedduutu achirra jira waan ta'eef dhaqaa irraa fayyadama akkasuma immoo karaa telegiraama keenyaatiinis wantoota baay'ee jira yoo ta'an waan ta'eef gama saniitis nu qunnamuu ni dandeessanii yeroo boqonnaa keenyatti teeknooloojii irraa fayyadamuun akkasuma waan baay'ee qaba beekta kanaaf hedduu galatoomaa isiniin jedha isin jaalladha isin kabaja wanti ani isinii qabe wantoota baay'eedha irra isinii deebi'a viidiyoolee akkanaa kana irra deddeebi'ee isinii waraaba waan ta'eef asumaan viidiyoo keenya like subscribe gochuudhaan nu wajji turaa isiniin jedha nu jajjabeessa asumaan immoo toora peejii keenyattis dhaqaatii follow godha achirraan illee viidiyoolee baay'ee nu argachuu dandeessanii walaa hordofnu isiniin jedha mee okay yeroo takka walaloo takka isinii dubbisa na dhaggeeffadhaa mee walaloo takka isinii dubbisa yeroo takka lubbuu koo jedha qilleensi qulqulluu oksijiinii sirrii ummanni nuuf hin kennine la ummanni nuuf kennee nun gaafanne birrii irra nu deemsisee dachee bal'oo kana kiraayyuu haa ta'u nuuf kenneera mana hongeen waxalamnee lolaanis haramnee kan nu oolche baduu rooba nagaa roobsee nuuf baaseera aduu guyyaan alanfattu abjuudhaan sukkuumaa erbee ciccittuudhaan hin madaalin uumaa jedhe sakam komii fiigdee yaada meeqa labdaa yoo kophee dhabdeeyyuu miilan deemu qabdaa utuu fayyaa qabdu eenyummaa kee bartee akkamittiin uumaa komatta jarjartee siif hin galle malee akkaataaf rakkisaa galata kee jechuun maal maaf si rakkisaa mee takka yaadimee miidhamtoota qaamaa warra ifitti guyyaa itti ta'e dhaamaa warra utuu dhabuu fayyaa dhabee deegu warra abdii dhabee harka namaa eegu sirrirraa ol jechuuf warra iyyee aadu kan mana fincaaniif gargaarsa barbaadu
warra deemuu hawwu miila deemuun dhabee warra qabuu hawwu harkaaf dugdi cabee kan daandiirra ciisee ija namaa laalu kan sirerraa bu'uun isaaf nagaa caalu kan afaan duwarraa fudhateeru abdii namaaf meeqaat jira kan fixeeru abdii maaf nu uumta jettee hin ta'in cubbuu koo uumaa kee galataan jedhi lubbuu koo jetti walaloon. Walaloo miidhagduu walaloo akka walaloo miidhagduu yoo dubbiste waa hedduu irraa hubatta yoo dubbiste sirriitti waa hedduu irraa hubatta kan biraa isin immoo namni jibbeefsi jibbee an darbadhee singatu hiddana keessaa qabda yoo muranis kallatu jetti ammatatti aan seenaa kan kee jajuu na dhorkuu yaalus biyyuu maqaa kan kee lagachuu hin danda'u yoomiyyuu jecha namaan gowwoomee ololaaf bakka hin laaddu rakkoo yoo natti cimtes si dhiisee qofaan kaaddu qixxeen keenaaf hin jiru kumniyyuu siinnaan caalu bakka miidhama kootii si qofa kanaaf yaalu jetti tulilleen walaloo akka miidhagduu bareedduu egaa jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota keenya warreen chaanala keenya faaraa taatan chaanala keenya dhaqaatii sabskiraayib gochuu hin dagatina like share warri maatii keenyatti hin dabalamin kottaa gara maatii keenyatti dabalamaa chaanala kana subscribe godha like godha share godha hedduu isin jaalladha galatooma ulfaadha naaf jiraadha isinin jedha olmaa gaarii